الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلنجي الإسلام آية قرآن تكو ولين هردفنا osoon waaniin haasa'uun deemne hin eegalleen duratti, namoota dhiiraatiin dubartii akkaan dubbachuu deemu tana Rabbi isiniif haa kennuun jee du'aa godhaa fi dubartiin illee dubartii bifa tana qabdu Rabbi isin haa godhu jechuudhaaniin eegala. Rabbiin warra ol fuudhe kana yeroo dubbatu maal ja'a? Warra bultii sirriidha dubbatu kana jechuudha. Maaliif wanni beekuu qabdan, osoon jecha kanaan hin eegalleen duratti, isin hundinuu wanni beekuu qabdan, dubartii hoggaa sinjaan bifa hedduudha qabdi. Sunis itti deebina. Rabbiin azza wajalla maal ja'a? Huwa alladhii khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha. Rabbiin karuhee teeysanirraa, Aadamirraa hawaa uumee dubartii tana jechuu. Rabbiin ruhee teeysanirraa isiniif uumee dubartii tana jechuudha. Ilma namaarraa uumamte, isiinis ilma namaati. Aadamirraa uumamte, cinaacha bitaa jala sanirraa uumamte, cinaacha bitaarraa uumamte jechuudha. Garuu Rabbiin isii Aadamirraa isii tana uumeeti isinirraa jechuudha. Akkuma namni har'aan tana gaadha dhalaa jiru kaan jechuudha. وجعل والذي خلق لكم من أنفسكم أزواجا، ruhee teessanirraa haadha manaa isiniif uumeeti. Tokkuma dubartii qaba. Ati kaan kaatee dhiiraa harkata dhaqee, dhiirti kun dubartii sanirraa fuudha, akkasitti jechuudha. Du'a Rabbiin maal jee? Litaskunuu ilayha, mana isiniif godhe jee. Akka gamasii qubattan, akka harasiitti hafuura baafattan, nafseedhaan, qaamaan, ruheedhaan jechuu, waa hundaanuu jechuudha. Sana isiniif godheeti uumee jee yeroo ol fuudhan jechuudha. وجعل بينكم مودة, jaalala jidduu godhe jechuudha. Jaalalti tuni Rabbal Aalamiinaa jidduu kaaye. Namni maan tan osoo wal hin fuunee hiraaree, urjii samii lakkaawee, maal je'een jaalanne je'ee, kajiba achiif achi dibbee tumee as je'ee, kajiba fedhiidhaa tokko, yeroo mana dhufan jaalalti san hundinuu hin jirtu, soba jechuudha. Maaliif sun hundinuu soba? Duraanuu asaasa irratti ijaaramte hin qabdu jechuudha. Jaalalti dhugaadhaa sun tarabbiin keessa kaayee yoomiyyuu taanaan hin jijjiiramtu jechuudha. وجعل بينكم مودة, jaalala godhe, rahmata isin jidduu godhe jechuudha. Dubartummaan namaa, intalti namaa tahatee siin dhalin sii boochi, sii firifatti, rahmata sii gooti jechuudha. Kuni ni'imaa Rabbii tana akka gallallaaltaniif Rabbiin akkana godhe jechuudha. Namni Rabbiin dubartii qaceeltuu kana isiniif kanne, Rabbiif hedduu galata galchaa. Dubartiin tun takka isiin haadha har tokkoon jechuudha. Har tokkoonis deebitee obboleettiidha. Har tokkoon intala teeti yookaan jaartii teeti jechuudha. Kanuma keessatti dubartii saalee hoggaadha taate, yeroo mana keessatti ilaaltu, mana kee keessa yeroo sirraa tottolchitu ifaa manaati. Yoo isiin mana sanirraa deemte, ifaan manaa sun sirraa dhaama jechuudha. Yoonii fi deebitee isiin tun jechuudha. Ifaa mana saniiti. Yoonii fi isiin kaatee mana kana keessa yeroo isiin dhaabbattu jechuudha. Yeroo isiin mana keessa dhaabbattu hoggaadha laaltu, utubaa manaati jechuudha. Yoo isiin mana sanirraa deemtee, manni sun sirra jiga jechuudha, utubaa manaati jechuudha. Dubartii saaliha jechuudha. Utubaa manaati. Yeroo mana kana keessa si ergamtu ilmootee si fakkaatti. Yeroo si bashannansiiftee, si kofalchiiftee, si taphachiiftu hiriyaa gaarii sitti fakkaatti. Yeroo nyaata siif gootee si wajjin hirriiba raftu haadha manaa sitti fakkaatti jechuudha. Maaliif isiintu yoomiyyuu taanaan daawwitii manaati jechuudha. Yeroo isii tana laaltu akka daawwitii keessatti fuula kee ifa garta jechuudha. Waan fokkotaatii fi waan tolaatti sirraa laalti jechuudha. Uffanni kee yoo xuraawee akkana qabdeeti ilaalti jechuudha. Maaliif khidmaa tana si kaddamti? Rabbi sodaaf jecha si kaddamti jechuudha. Namni jaartiin raaziyaa manaa qabu gandumarra deddeemuu hin dhaqqabu jechuudha. Yoomiyyuu taanaan hulaa tana seenii tana seenii hin dhaqqabu. Namni jaartiin raaziyaadha aduun tun daftee silaarraa dhiitee fedha jechuudha. Namni jaartiin hamtuudha silaa aduun tun irraa dhihuu baattee fedha jechuudha. Ammoo namni jaartiin abalu jaartii bulchaa jaan ummanni. Ammoo jaartiin jaalalaan bulchite. Mana isaa hoggaa alaa dhufe, manni isaa tole, nyaanni isaa dhiyaate, wanni inni barbaadu lafa jira. Mee eessa deema mana kana dhiisee jechuudha. Yeroo salaanni gahee khayrii irratti isaa gargaarti. Kara masjiidaa jettiin jechuudha. Salaata itti isa kaafti. Nyamnyamii hin qabdu. Hiraar hin qabdu jechuudha. Tanuma osoo ta'uu, yaa ilma dhiiraa, dubartiin silaahuu waa takka waan dhabdu Sa'aa dura yoo qaceelte sa'aa booda jallina hin dhabdu. Garuu ta Rabbi sodaattu Rabbi sodaadhaa jecha abbaa mana isii kana uffata qulqulleessitiif, mana isaa ni qulqulleessitiif jechuudha. Nyaata isaa yeroodhaan beeytee itti kanniti. Nyaata inni fedhu beeyti jechuudha. Wal beekuu miti walii beekan jechuudha. Waan inni fedhu hunda iyyarraa isa beeyti, fuularraa isa beeyti jechuudha. Takkanaa tana dubartii Rabbi sodaadhaaf waa hunda daleeydu. Akka Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee wanni dubbate maali? Dubartii teeysan ta warra jannataa irraa isinii odeeysuu je'eeti gaaf takka himan jechuudha. Alwaduudul waluud jaalatamtuu ta taate ta deeysu jechuu. Tan deenyes yoo ilmoon arkatin numa beekadhu yoo kheyrii dalagatte jannata numa seenti. Maalif je Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam ta yoo jaarsi itti roorrise jaarsi yoo itti roorrise ha yoo miidhe ka warra isaanii dheeyte ka deemte aartee gabbaate harki kiyya harka kee keessa jira shilimii hirriibnii nan qabu hamma ati narraa jaalattu jettee ta manatti deebitu sani jechuudha. Dubartii saaliha jechuudha. Dubartii saaliha namni manarraa qabu gammachuu isaa gabbahu hojiillee numa dalagata jechuudha. Guyyaa kana gammachuun oola. Galgala hoggaa mana gale ni gammada. Isii tana fuula isii duraachi deemuun fedhu jechuudha. Maaliif yeroo siif boochu haadha tee si fakkaatti. Yeroo si gorsitu abbaa kee si fakkaatti. Yeroo sii tumsitu obboleessa si fakkaatti. Yeroo sii rifattu obboleettii tee si fakkaatti jechuudha. Akkasumaa wajjin yeroo ilmoo sii deesse maatii haa wanni gosa teetis sitti fakkaatti jechuudha. Gosa sii taate jechuudha. Yoomiyyuu taanaan gammachuu karaa hundattuu ati yoonii fi ala turte qoonqoon san ittiin gortu alas si gaxeeydi jechuudha. Ni boochi dhiiroo maaluma teette ati dhukkubsattu sirraa achi hin deemtu ni boochi jechuudha. Yaa subhaanallah. Mana kana keessatti nyaata kana nyaattee haquuftu sin seetu. Nyaata nyaattee haquuftu sin seetu. Huccuun tee xiqqisho xuroonaan sirraa baaftee sirraa jijjiirti. Mana kana keessa tottolfattee ifirraa daleeytee jechuu waan qabdu rifeensa qabdus tolfattee waan hunda jettee si dura deddeemti. Gammachuun akka ati inumaa yoomiyyuu taanaan akka ilmoo xiqqishootti daa'imaa shururuu si gooti jechuu. Gammachuu ati inumaa gammachuun ati itti jiraattu yaa subhaanallah ta ajaa'ibaati jechuu. Namni dubartii kanaa Rabbiin mana isiniif kaaye abbaayye sa'a 24 yeroo hamma jirtu hoggaa deemtuuf hoggaa teessus Rabbiif galata galchi. Kanammoo hamtuu ta aduun akka sirraa dhiitu hin feene mana sii kaaye ati sabbariituma Rabbiin obsa ta khayrii qabdu Rabbi siif haa kannu. Gariin dubartii hamtuudhaa Rabbiin mana kaayeef hiraaruma isii nyamnyamii malee tan yeroo aduu tana laalee aboo silaa dhiyuu baattee ja'a. Yeroo aduun dhiite gandarra deema. Mana isaa harkaan danda'u. Galu nyaatan harkatu. Uffata isaatirra waan barbaade takkan harkatu jechuudha. Hiraarii fi kana waan dhume qofa ni harkata inni. Hajaartiin hamtuudha kanaa dhume kun hin jiru kana fidi kana fidii qofa jechuudha. Hiraar kanan dhabu. Namni jaartii saaliha manarraa qabu yoomiyyuu taanaan yeroo inni dura ol seene dhungattee simatti, bishaan dhugu itti kanniti, gad teessifti, yeroo dhiqatu waan firraa goggoysuun itti kanniti, achi deemtee gariin inuma saabunaa wajjiin isarraa dhiiyxi jechuudha, ni tajaajilti, hoggaa inni dhiqatee ol gad taa'e nyaanni isaa dhiyaatee jira, wajji teessi, wajji nyaatti jechuudha. Hiraar yoo rakkinni jiraate yeroo san itti hin himtu, yoo ilmaan qabaatte yeroodhaan kararraa meeysiti jechuudha. Akka ilmaan abbaa mana isii kana yeroo inni dadhabee dhufe cinqu cinqan hin feetu jechuudha. Subhaanallah. Yoo inni manarraa deeme eessa deemte jettiin. Arraan tana ifaan ni dhaama janiin tur jettiin. Ifaan dhaamu maali? Isa jechuudha. Ati manarraa deemnaan ifaan keenya dhaame jettiin jechuudha. Subhaanallah. Yeroo inni manarraa gabbee hamma inni ol deebi'u san obsa jabaan eeggatti jechuudha. Hedduu jaalatti. Taan ammoo maaliin si himaree? Rabbi isaan haa qajeelchu. Dubartii saaliha jannata feetu Rabbi isinii haa kannu. Rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam gaaf takka dubartiin takka itti dhuftee abbaa manaa qabdaa jeen ee jennaan inni jannata keetii ibidda keetii wal ilaalladhu jeen jechuu. Yoo qaalii Rabbii gootee abbaa mana keetii sirri kaddamtee tolatti oolte jannata harkatta yoommoo kaan ibidda harkatta jeen jechuudha. Tanaaf yaa jara keenya yaa ilma dhiiraa dubartii kanaa ta Rabbiin mana sii kaaye qaceeltuu kana hoggaa Rabbi sii kanne Yeroo isiin aartees beekeef dhiifama godhiif jechuudha. Waan takka qofaaf itti hiraaraan hin oolin. Aboo ati ka dubartii dafaqu. Dubartiin tun haadha, kar tokkoon obboleeyti, kar tokkoon intala tee ta'uu hin dagatin. Uleedhaan cafaquu warri cafeeytu Rabbii kee sodaadhu jechuudha. Rabbii keessan sodaadhaatii warri dubartii kanaa isiniif kanne Rabbiif galata galchaa. Warri jalloo isini kannees cafaqaan oolinaadhaatii Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee dubartiin tun guyyaa sa'aa dura qajeelti sa'aa booda ni jallatti jedhan jechuun guyyaa hunda waan feete yeroo hunda irraa hin arkattu isii qaceelchuun Isii cafaquudhaa miti, isii hiikuudha jedhan. Wal dadhaban numa hiikan malee cafaqaan oolanii. Abbaayye, yoo ati kajalloo san si kannees Rabbi siif haa qaceelchu. Yoo qaceelu didde, jibbaa fidi, maal fidi hin jiinin, hiikii gad lakkisiin siin ja'atii. Eegaa obboleen keenya warri dubartii akkanaa qabdan, Rabbiin isin isiniif haa dabalu. Maashaa Allah, jaalala dhugaa Rabbi isiniif haa kannu. Warreen gartee jalleen irra jirtanis Rabbi isiniif haa qaceelchu. Kan hiraar sammuun arriin isinitti faca'aa jirtus Rabbiin isiniif haa dirmatu. Dubartii saaliha ta iimaana qabdu, ta abbaa manasii Rabbi sodaa jecha kaddamtu Rabbi isiniif haa kannu. Yaa shamarran keenya, isinis Rabbi sodaadhaa. Eega heerumtanii bultii teessan jabeeffadhaa. Rabbi sodaaf jecha abbaa mana keessanii kaddamaa, tolatti oolaadhaan isiniin jaati. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.